Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ishama harka fuunee kabajamtoota dhaggeeffattoota Facebook Areerii Kadiir jalatti argamtan noora baga dhuftan seenaa seenaa mee hadha uffata aadaa hedduu qabadhee isin dhufee jira. Seenaa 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 share share like daddafame uffata aadaa kan ajaa'ibaa hunda isaa gosa Oromoota hunda irraayyuu qabadhee dhufee jira waan ta'eef hundumti keessanuu koottaa seenaa. Tole uffata aadaa kamirraa isin eegaluu jiru? Tole isa kanarraa isin eegala. Uffata aadaa hedduu bareedaadha. Saayiziin isaa hundumatu jira. Dheeraanis gabaabaanis hundatu jira. Uffata kan kun hedduu miidhagaadha. Uffata hedduu namatti toludha. Uffata hedduu namatti tolu sirriitti bareedaadha. Kana fakkaata. Kunis maqarabaa isaati. Maqarabaa isaati jechuudha. Inni kuni maqarabaa isaati kan isa wajjin deemu jechuudha. Akkana fakkaata. Uffata hedduu bareeda. Ammoo inni waan adda ta'e waan adda ajaa'ibaa kana qaba. Waan adda isa godhu jechuudha. Tuni callee kallacha irratti hidhatanii isii kana jechuudha. Akkanatti hidhatu. Isa kana akkanatti hidhatu jechuudha. Isa kana kun akka kanatti hidhatanii callee addaati jechuudha. Inni kun ammoo callee isaa isa mudhiitti hidhatan sanii jechuudha. Callee isaa isa mudhiitti hidhatanii jechuudha. Inni akkanatti hidhatama. Callee isaa akkanatti hidhatan jechuudha. Kan akka mudhiidha. Hedduu bareedaadha, namatti tola. Uffata akkaan namatti toludha. Lammaffaa ammallee kanas qaba inni kun. Shuf akkanatti hidhattaa jechuudha. Isas callee mudhii kanas kan mormaa jechuudha. Kan mormaa kana akkanatti hidhatanii uffata hedduu bareedaadha jechaadha. Isa kana akkana hidhatan uffata amma isinitti mul'isa kanarraan jechuudha. Inni kun isa duraa sanirraayyuu hedduu adda ta'ee dhufee jira. Sirriitti bareedaadha jechaadha. Kana jechaadha. Inni kun meeshaan isaa guutuu kana qaba. Akkasumas isa kanas qaba. Akkasumas ammoo boorsaa isaas qaba jechuudha. Kuni boorsaa isaati. Boorsaa isaa jechuudha. Kunniin hunduu isa wajjin jechuudha. Uffata aadaa hedduu namatti tolu sirriitti miidhagaadha. Boorsaa isaas kinoo akkana jira. Calleen isaa akkuma argitan kana jira. Hedduu namatti toludha. Sirriitti bareeda. Kan akkanatti ilaaltanii heloo yoo jettan isiniif fiduu dandeenya. Uffata aadaati hedduu bareedaa. Aadaa keenya haa guddisnu haa jabeessinu isiniin jedha. Sun akkasi. Lammaffaas uffata aadaa hedduutu jira. Uffata aadaa hedduu jiru isiniif agarsiisanis jechuudha. Wanni inni hiikkachuun fedhu jira. Ammallee uffata aadaa hedduutu jira. Isaan keessaas uffata aadaa Walloo qabna, uffata aadaa Baalees qabna, Wallagga qabna, Arsiis qabna, Abbaa Gadaas qabna. Uffata hedduudhatu jira. Uffata hedduu namatti tola. Akkasumas uffata faashina ta'ee dalagamee hedduu kan namatti tolu hedduutu jira jechuudha. Kanneen hundaa xalabattanii yoo ajajattanii jettan hin dhabdanii. Isas hedduu wanni isin gochuu danda'a jechuudha. Suunsani ammas meeshaa hedduutu jira isiniif mul'isaa isas laallachuu dandeettanii. Kanaaf seenaa sheer sheer godhame uffata aadaa hedduu babbareeda akkasumas uffata arsee kaaheroo hedduu na gaafachaa turtan xalabaa turtan hedduudhatu jira. Isas isiniif qopheessee jira. Isas isinis yoo barbaaddan wanni isinirraa eegamu yoo jiraate bilbiluu qofaa. Lakkoofsa bilbilaa ammoo akka liivii irraa bu'een isinii kakaa'u ta'a. Akka liivii irraa bu'een isiniif kaaya. Liivii irraa akka bu'e yogguu isinii kaaya. Bilbiltanii jechuudha. Sun sani bakki nuti geessuu dandeenyu ammoo Makkaa, Jidda, Xaayif, Kamis, Tabuuk kanneen hundaa ni geessinaa jechuudha. Kanneen hundaa namni xalabattan hunda ni geessina. Share share godha ammoo nama haggattii tanaatti ni miti nama meeqa laalaa jira. Nama 36 maafi faayidaa. Nama 36 share hin agarsiisu. Uffata addaa kanneen nama 36 hin agarsiifne abadan. Kunniin uffata saniini jechuudha. Boorsaan isaanis wanti hundi ulaagaalee isaa guuttate yoo dhuftanii dafaa arguu dandeessan. Kun uffata saniini xalabattanii jennaan kan isin geessuun Kamis, Tabuuk, Jiddaa, Makkaa, Xaayif kanneen isinii geessinaa jechuudha. Heloo qofa isinii duraa barreessa. Amma uffata aadaa Baalee. Baaleen bu'aa jenna. Uffata aadaa Baaleeti. Kana fakkaata uffanni aadaa Baalee kuni gurdii isaati. Inni kunis shaamsa isaati. Shaamsa gubbaan kaawwatanii jechuudha. Akkana ni beektan hundumti keessanuu jechuudha. Inni kun ammoo sabbata isaati. Sabbata isaa kan ittiin hidhatanii jechuudha. Sabbata kanaan hidhatu. Isa kana jechuudha. Sabbanni isaa ammas calleen isaas ni jirti. Calleen isaa naawwabsaa callee isaas ni fidaa jira. Calleen isaa kun isa kana jechuudha. Waa kinooti. Callee isaati inni kun. Kinooti. Callee isaati. Callee uffata aadaa Baaleetti itti hidhamu jechuudha. Kun isa mormaati. Inni kun isa harkaati. Inni kun kallachaati. Kuni kallacha hidhatanii. Inni kun ka harkaati. Inni mul'atan si'a. Inni kun dammoo ka mormaati jechuudha. Ammas kun ammoo ka gurraati. Ka gurraatti hidhatanii jechaadha. Sirriitti bareedudha. Wanni isiillee sirriitti bareeda. Sibiilli gadi hidhatan isa kana jechaadha. Kuni callee isaati. Ka aadaa Baaleeti jechuudha. Akkasumatti ammoo callee kanneen yoo barbaaddan kophattis ni gurguramtu waan ta'eef bitachuu dandeettan. Callee hedduu bareeddu. Kun isa kana fakkaatti akkana jirti. Sirri ilaaluu dandeessanii akkana jirti jechuudha. Sirriitti bareeda. Yoo jettan kophattis ni gurguraa jechuudha. Akkasumas callee tana dizaayinaa yookaan haala lamaan jirti. Isiin turuu jechuudha. Kun amma callee abaa wajjin dalagamte. Isiis kophattis ni gurgurra ishees. Kophattis ni gurguramti. Ni balbal. Innis jirus about. Ishee bareeddudha sirriitti. Akkana jirti isheenis. Kunooti kana fakkaatti. Akkana jirti jechuudha. Inni kun ka kallachaati. Kuni ka mormaati. Kun ka harkaati jechuudha. Inni kun ammoo isa gurraati. Ka gurratti kaawwatanii jechuudha. Akkana jira. Heloo jennaan argachuu dandeettanii jechaadha kanneenis. Uffata hedduu namatti tolu midhaagaa. Lammaffaa ammoo uffata barbaaddan na biras hin jirres waan torbee tokko hin caalle keessatti kan isinii fiduu danda'udha jechuudha. Dizaayina feetan torbee tokko keessatti kan isinii fiduu danda'u. Kanaaf wanni isinirraa barbaachisu yoo jiraate seentanii share share like gochuudha. Uffanni aadaa Baalee kun hedduu jira. Kun kunis kama Baaleeti. Kunooti ka Baale. Kana fakkaata. Kunis shaamsa isaati. Shaamsa isaa akkana jirti. Hedduu bareedduudha. Wanni kun sirriitti tatriisi sirriitti waan dalagamee jechuudha. Kun isinni kun tatriisaadhaan kan sirriitti hodhamee jiru jechuudha. Kun immoo sabbata isaa miti. Sabbatni isaas ni jira walumaa galatti wal keessa jira waan ta'eef sabbatni isaas ni jira. Kunillee dhufu uffata Wallaggaati. Akkana jira. Kunoo hedduu namatti tola. Sirriitti ilaala. Akkana jira. Gatii madaalawaadhaan ta'ee kan gurguramu isa kana. Inni kun ammoo maqarabaa isaati. Maqarabaas guddaa qaba. Inni Wallaggaa maqarabaas guddaa qaba. Maqarabaa isaa isa kana. Akkasumas kun ammoo ka sabbataati. Ka mudhiin hidhatanii jechuudha. Inni kun isa mudhiin hidhatanii. Inni kun ka maqarabaadha. Inni kun fostaan isaati jechuudha. Hedduu bareedaadha. Sirriitti nama ajaa'iba. Uffata adda ta'edha. Dizaayina immoo hundaa qabna. Dheeraas, gabaabaas, furdaas, qal'aas hundaa qabna. Bifa barbaadanii yaani dizaayina barbaadanii jechuudha. Dizaayina barbaadanii hin bira hin dhabdanii. Dizaayina hundaatu haala bareedaa ta'een haala isinitti ta'uu danda'een kan isinii qopheessuu dandeenyudha jechuudha inni. Kana fakkaata. Lammaffaa innis hedduu jira. Akka xalabattanitti isinii fageessuu dandeenyu jechuudha innis. Ashee. Arsiin maa nama muraasaaf mul'isu inuma. Uffata arsii sirriitti yoo nama 81 qofa. Ayyoo ayida. Nama 81 qofaaf hin baasu. Share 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 like share share godha. Eewwa. Isa abbaa gadaati. Odaa shaniiti. Isallee amma dizaayina lamaan isiniif fidee jira. Akkuma duruu isiniif waadaa seenee ture. Dizaayina lamaan egaa isiniif fide. Kun amma gabaabaadha. Nama yeroo hedduu gabaabaa na gaafataa ture jira. Inni kun gabaabaadha. Kana fakkaata. Duubaanis akkana jira. Sirriitti ilaala. Inni duubaanis akkana jira. Afoon isaas akkana jira. Kun immoo maqarabaa isaati. Maqarabaa isaati jechuudha. Inni kun maqarabaa isaa akkanatti ofitti kaawwatan sanii jechuudha. Ammas inni waan biraas qabaa. Kunuuti. Kuni boorsaa isaati. Boorsaa isaati. Boorsaa isaa callees qaba inni. Meeshaa isaa guutuu qaba. Meeshaa isaa guutuu wajjin deemu hundi isaatu. Calleen isaa abbaa gadaati jechuudha. Akkana fakkaatti. Hedduu guutuudhas bareeduudhas kunuuti. Tuni takallachaa sanii hunda isiniif ibsee ture. Haala kanaan akka dalagamte sirriitti dalagamtee jirti. Ta gurraas qabdaa. Inni sun ta gurraati. Ishee gurraa sanis akkasitti qabaa jechuudha. Kana hundaa meeshaa isaa guutuu wajjin kan qabudha. Boorsaas waa hundaas inni qaba jechuudha. Inni kunis akkana. Isa abbaa gadaa kana dizaayina lamaan isinii fide. Daayimendii fi viyuudha. Inni amma isin mul'isu kun viyuudha. Ka daayimendiis ni jira. Arsee hin mul'isu kalaas. Dhiifataa jira. Ol deeffachuuf deema arsee. Arsee ol deeffatuuf deema mul'isaa hin jiru. Nama hedduun na gaafatee ture. Kanaafi isuma odaa shanii san isa odaa shanii san ammallee kinooti. Inni odaa shanii sun kinoo isa kana. Kun viyuudha lakkaa'isa. Kun viyuudha kanaan tokkoma. Daayimendii jira feenu. Inni kun kunniin viyuudha. Tole, inni sun as keessa jira bara. Kunuuti. Inni kuni dizaayina kana qaba jechuudha. Kun biyyoodha akkanatti wanni kun ammoo asiin akkana ta'e akkana walitti deebi'a jechuudha. Garaagarummaa qabanii jechuudha. Akkasumas wanni isaallee hundi garaagarummaa qabanii duubaanis akkana fakkaatanii odaa shanii odaan Oromoo shanii ba'e akkana jira jechuudha inni. Haala kanaan kan dalagamee hedduu bareedaadha. Maqarabaa isaas qaba. Maqarabaa isaas kunuuti. Isa kana fakkaata maqarabaa isaati kun. Maqarabaan isaas guddaadha. Kunuuti. Akkasumas boorsaas qaba. Boorsaan isaas kunuuti. Boorsaan isaas kana fakkaataa jechuudha. Calleen isaas akkuma callee taawwaniiti abbaa gadaatii tokkuma calleen isaan jechuudha. Haala hedduu namatti toleen egaa isiniif qopheessinee jirru. Yeroo booda yeroo biraattis haala bareedaa miidhagaa ta'e kanarraa adda goonee isiniif qopheessinu ta'a. Wanti guddaan aadaa keenya guddisuu, aadaa keenya dagaagsuu, bakka mittuu aadaan keenya akka mul'atu gochuudha. Kanaaf isin hundi biraa kan isiniif dhiyeessu ta'a. Meeshaan biraa kunuuti walloo uffata aadaa wallooti. Kunuuti akkana fakkaata. Hedduu miidhagaadha. Akkana jira. Mudhiin isaa ni dhiyas laastikii garaa keessaa qaba. Ni dhiya. Nama kamiyyuu ta'uu danda'a jechaadha. Hojjaas, gabaabaas, dheeraas hundayyuu qabna. Saayiza nu biraan dhabdanii saayiza barbaadan qofa himachuudha. Kanaaf lammatallee amma wanni isiniin jedhu yoo jiraate boorsaa isaas ni jira. Innis boorsaa qaba. Akkuma kaawwanii jechuudha. Boorsaa isaati inni kuni. Callees qaba. Calleellee akkuma kaawwanii callee abbaa gadaati. Calleen isaas kana fakkaatti jechuudha. Ammas innis maqareebaa qaba. Kunuuti maqarabaan isaa akkana fakkaata. Haala kanaan kan dalagamedha jechuudha maqarabaan isaa. Dheeraadhas. Kunoo kana fakkaata. Waan akkanaati jechuudha. Kana heloo jettanii jennaan nu biraa hin dhabdanii jechuudha. Ammas uffata aywa ammas dhufee jira uffata kana hedduu bareedudha. Uffata faashina haala ammayyaawaa ta'een kan dalagamedha. Akkana jira. Inni kun kan harka tokkooti. Harka tokko qaba. Boorsaan isaas isa kana. Boorsaan isaas isa kana. Ammas calleen isaas isuma fakkaatti jechuudha. Isuma fakkaatteetti kan dalagamu jedha jechuudha. Calleen isaas ishii tana kinu. Kinuuti. Calleen isaas ishii kana jechuudha. Hedduu namatti tolti. Bifuma shaaliitiin kan dalagamu hundi jechuudha. Kun akkana jirti. Kun kallachaati. Kun inni kun kan mormaati. Inni kun kan harkaati jechuudha. Haala kanaan kan inni dalagame akkana fakkaata. Ammallee waan biraas ni qaba. Sabu qofaa miti waan biraas ni qaba. Maqarabaa isaas hedduu namatti tola. Maqarabaan isaallee akkana fakkaata. Kunoo haala kana akka dalagamedha jechuudha. Maqarabaan isaanis kanneen nu biraa hin dhabdanii haala ajaa'ibsiisaa ta'e waan dalagamedha. Yoo jiraate bilbiluu qofa. Akkasumas biyya Suudi Arabiyaa qofa osoo hin taane bakka kamiyyuu namni poostaan fudhachuu danda'u poostaan isin erguu dandeenya. Iqaamaafis wanni sodaattan hin jiru. Dhaxxanii fudhachuu dandeettanii namni iqaamaa isin gaafatu hin jiru jechuudha. Dhaxxanii yoo fudhattan fudhachuu irratti rakkoo takka hin qabu jechuudha. Kanaaf ammallee alaabaa adda bilisummaa Oromootiif kootaa ishee dalagamte kana isheen tunis ni jirti kootaan tun jechuudha. Kana fakkaatti hedduu bareedduudha. Akkana jirti jechuudha. Isiis xalabattanii jennaan argachuu dandeettan. Kunis warqii gurraati. Adda Bilisummaa Oromootiin kan inni dalagame isa gurratti godhatan kana jechuudha. Innis ni jira. Isas argachuu dandeettan. Ammallee uffanni abbaa gadaa dizaayina hedduun kan dalagamedha. Inni kunis haala kanaanis dalagamee kan jiru jira. Isa kanaan jechuudha. Hedduu miidhagaadha. Hedduu namatti tola. Haala kanaan dalagamee jira. Isallee nu biraa dhabdanii ni jira. Namni biteetu barbaadan yeroo hojjettan argachuu dandeettan. Ammas isa qofaa miti. Dizaayina kanaanis dalagamee jira. Dizaayina kanaanis kan dalagame qabna. Isa kana jechuudha. Adda Bilisummaa Oromoo odaa urjiidhaan jechuudha. Akkanatti dalagame Oromiyaa jedha. Barreeffamni isaa Oromiyaa Oromiyaa jedha. Nama naannoo kam jiru poostaaf DHL-dhaan isin erguu dandeenya jechuudha. Hundaa nu biraan qabdanii haala kanaan kan inni dalagame. Uffata Arsii nama hagattii tanaatiif hin baasu gaabbee jira waan ta'eef ol deeffachuun kiyya olaan jiru. Kunis ni jira. Ustaana Adda Bilisummaa Oromooti. Isaa bodiidhaan dalagamee jira. Haala kanaan hedduu namatti tola. Carqin isaa istiriitiidha. Bareedduudha jechuudha. Akkasumas tisheertota. Tisheertota hedduu qabnaa ka akkanatti alaabaa Adda Bilisummaatiin dalagame, ka haceedhaan dalagame, dabaariin ayyi suuraadhaan isin dalagu, suuraa barbaadanii isin dalagu, waan barbaadanii isin dalaguu dandeenya. Isin biraa wanti barbaachisoo jiraate ajajatu qofa jechuudha. Mee dhiifama wajjin bilbilaan nan jeeqina. Booda bilbiluu dandeessanii ammaa miti. Kanaaf obsa. Ammas inni kunis jira. Maqarabaan kunniin jira jechuudha. Dizaayina fiidanii jira. Maqarabaan kunniin sadarkaa hedduu qaba. Inni kun isa xiqqaati. Inni kun isa xiqqaati jechuudha. Inni kun ammoo isa guddaati. Bifni hunduu jira. Xiqqaa guddaa isaatiinis ni jira jechuudha. Bifni hundinuu. Kun isa guddaa isaati jechuudha. Kun isa xiqqaa isaati. Kunillee isa guddaadhaatiin kunoo. Alaabaa Adda Bilisummaa Oromiyaa onneen irratti kaa'amee haala kanaan kan jirudha. Bifa hedduudha qabna. Bifa hedduudha jira. Bifni isaa kanneen isaa hedduu jira. Bifni isaa ka barbaadan isin ajajachuu dandeessan isin hojjechuu dandeenya jechaadha isas. Maarree ammas uffata Arsii kalaas aaree jira. Uffata Arsii haya cuuncuun isaa isa kana fakkaata. Uffata inni kuni kinooti uffata aadaa Arsii haalaan hedduu namatti toludha. Kana fakkaata. Kuni kaabbaa isa asitti kaawwatan kana jechuudha. Isa kana jechuudha inni kun. Isa kana jechuudha inni kuni. Inni kun ammoo kun shaamisii isaati isa jalaan kaawwatan sanii jechuudha. Kana fakkaata. Kunis gurdii isaati isa isin kaawwatan kana jechuudha. Akkana jira. Saayizii ammoo hundayyuu qabna. Saayizii barbaadu jechuudha. Kuni cuuncoo isaati. Calleen isaas isa abbaa gadaati. Cuuncoo isaa keessa kaa'eeti kan inni jiru. Calleen isaas isa kana jechuudha. Akkana jirti calleen isaas hedduu bareedduudha. Callee bareedaa haala bareedaan kan dalagamedha. Akkana fakkaata uffanni aadaa Arsii. Kana qofaa miti. Isa bunni sanis fidee jira. Akkana fakkaata. Kana namni heloo jedhee argachuu danda'a. Kun uffata aadaa Arsii aadaa keenya wajjin haa guddifnu wajji haa bareechisnu isin jedha. Kun kana fakkaata. Saayiziif immoo hin rakkattanii saayiziin kamiyyuu ni jira jechuudha. Uffata aadaa Arsii isa magaalas fideen jira. Namni hedduun yeroo hedduu na gaafataa ture jechuudha uffata aadaa Arsii isa magaala sana. Kanaaf mee seenaa share share godhaa. Nama haganaaf uffata aadaa Arsii kana nama haganaaf hin qopheessu. Share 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 godhaa hundi keessanuu. Hunduun jira, size hunduun jira, small size, XS, hundi isaa, XL, medium, large, hundi isaa. Dhiifama, narratti hin bilbila naame baadan kana xumure haa ta'u. Kana booda kanaa bilbiltan. Uffata aadaa Arsii magaala isinitti mul'isa amma. Uffata aadaa Arsii isa bunni sanii jechuudha. Ol bahimee bahuu hin hedduun. Awoo, mee nan jeeqinaa kaamee isin. Kun isa bunni isa jechuudha, isa kana. Ka asi kaawwatamu sanii jechuudha. Akkana akkana achi kaawwatanii, kun immoo feetu obsina. Kunis kaabbaa isaati. Kun ammoo tisheertii isaati jechuudha. Tisheertii isaa isa jalaan kaawwatan sanii isa kana jechuudha. Akkana jira. Lammaffaa immoo gurdiis qaba. Gurdiin isaanii eewa kinuuti. Gurdii isaa irraan akkanatti gadi kaawwatte, akkanatti gadi kaawwattaa. Gurdii isaati kuni isa aadaa Arsiiti jechuudha. Kana fakkaataa. Lammaffaa immoo cooncoon isaa isa kana. Cooncoon isaa immoo isa kana. Hedduu bareeddi cooncoolleen, akkana fakkaatti. Akkasumas wanni hedduu namatti toluu midhaaguu callee isaas ni jirti. Calleen isaa kana fakkaatti. Hiikee isin garsiisa callee isaa jechuudha. Ewa. Shuf. Kana fakkaatti. Calleen isaa akkana jirti. Isa kana jechuudha calleen isaa. Hedduu namatti tolti. Hedduu bareedduudha isheen callee isaa jechuudha. Inni kunis achi dhaqqaba, kun ishii bira dhaqqaba jechuudha, dhaqee kan mormaati. Achi bira dhaqee ishee bira dhaqqabaa jechuudha. Lammaffaa kun immoo kallachaati. Isa kallachatti godhanii jechuudha. Isa kallachaati kun akkanatti kallacha godhatama. Haala kanaan kan inni qophaa'ee jechuudha. Kanaaf gosa barbaadan irraa waan dhabdanii miti. Wanti isin irraa barbaachisu share, like gochuudhaaf, waan nu barbaadan ajajattu, aadaa keenya haa guddisnu, wal haa jajjabeessinu isin jedha. Meeshaa aadaa kamiyyuu na biraa hin dhabdanii. Meeshaa barbaaddan kamiyyuu, kana qofaas miti, meeshaa addaa ka barbaaddan yoo xalabattan argachuu dandeettanii jechuudha. Uffata barbaaddan jechuudha, argatuu dandeettanii ka barbaaddan yoo xalabattanii jechuudha. Kanaaf isa xalabattan karaa kamiinuu poostaanis biyyoota garaagaraa, biyyoota hedduu isiniif erguu danda'a. Wanni isinirraa barbaachisoo jiraate heloo qofa jechuudha. Hundumti keessanuu waan barbaaddan ajajadhaa. Aadaa keenya wajjin haa guddisnu, wal taanee aadaa keenya haa jabeessinu isiniin jedha. Sa'a ammaa kanarraa ka'ee bilbilli koo maftuu banaa jira. Bilbilachuu dandeessanii uffata barbaaddan bakka isin jirtanitti isiniif geessuu dandeenya. Warra Makka jiru, Jiddaa, Xaayif, Tabuuk, Kamis isaan iddoo kana jirtan jechuudha. Isiniif geessuu dandeenya bilbila yoo bilbiltan jechuudha. Akkas kana qofaa miti. Karaa poostaanis isiniif erguu danda'a. Namni poostaan fudhachuu dandeettan karaa poostaadhaanis isiniif erguu danda'a. Lammaffaa, tunis maaksii Adda Bilisummaa Oromooti, OMN of keessaa qabudha. Isheenis ni jirti, ishees xalabachuu dandeettanii. Kanaaf hundumti keessanuu aadaa keenya haa jabeessinu, wal haa taanu isiniin jedha, jajjabaadha. Bilbila koo ammarraa isiniif gadhiisa achirratti jechuudha. Bilbiluu dandeessan, bilbila kan koo amma Facebook amma liivii waraabee kanarra isiniif kaa'a jechuudha. Kanaafi jabaadha, galatooma.